Dirree siraatii adeemnaan inni mudaandii baaburaatii jabaadhaan hunjedhan jarri dallaalootii dukkana seenuudhaan dhiyaanneerra itti faranjii hojjetee nama dinqisiifti daandii lafa jalaa karaan fullaafamtee qaamti keenya gariin duraan diimaa ta'e dhufnee cubuut keenyaan aduun daalachaa yamanitti baanaan korraan gurraacha'e biyyeen Itoophiyaa akka dilittii gaarii rabbiin maal badhaasee biyyattii yamanii mana citaan qabdu hundisiituu fooqii lama sadi qabdi makiinaan matoorii luka maddee qotti akkuma sangootii nyaata sin kenniti bakkee teenya nyaanna akkuma sarootii bifa qayyaranna akkuma gaararraa yaa rabbi nu nassan rakkoo kan kanarraa silaa maqaan qabnu birrii gaafa dhabnu rabbi maal balleessine gaafa kalla qabnu ergaa kan koonni isu anittuman fufaa wanti bakka qabu rabbiin malee jiru hundumtinuun kufaa horiyaa oromoo galaadha naqadhu yeroo lafti dhi'u waarisa eeggadhu maalanni hin jiru rabbumaan kadhadhu ulaarra galtaa'e akkuma yatiimaa haadhaaf ilmoonu hunduuna ildiima kana dubbachise waa'ee dubbii kiyyaa dalagee dhabuudhaaf baay'ee gadduu kiyyaa horiyaa oromoo waadii keessa taa'ee rasaasa baadhatee abbaa biyyaa ta'ee hundinuu askarii biyya sanaa ta'e kana dubbachise waa'ee jiruu kiyyaa hojjedhee baay'ee rakkachuu